السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو كبجمتوتا في جالتمتوتا فيسبوك الشيك أبوتا سجلي هكا سجلي لغا سجلي سبا دفك أمبولتوتا لانتي ها ورد دفك قطر ورفتي ها جرينيا في أوفتو سيجلي مالين نوخف لمنجرو وننوخف لمتنجرتو وننوخف لمتنجرتو so wanni nuti sagalee taanuuf saba keenya qofaay dhugaa sabaati namni dhugaa sabaa dubbatu yeroo kamiyyuu injifataadha sagalee baga injifattan baga injifanne duraan dursuudhaan baga moone baga mootan wanni nan isiniin jiru alhamdulillahi rabbil alamin arra afaan shayxaanticharra sagalee osoon hin jaalatin osoon itti yaadin dhugaan takka afaan shayxaanticharraa baate arra lola Tigraay faasoytanii lola Tigraay akaabaddanii lola Tigraay guddiftanii Tigraay namni dhume jettanii dibbeetumtanii namni akka wallaggaa fixe namni akka wallaggaa lafarraa xarage namni akka wallaggaa dhiiga dhuge ni jiraahi hijeete arra ifumaa ragaa bahee sigale dhugaan sabaa bar dhiinni sabaa hoggis irra kute dhiinni sabaa miskiinaa kun hoggis irra kute dhiinni kun hoggis rakkise wallahi bakkarraa rabbi sirraa baasuun gartuu jechuudha arra paarlamaa arratti shayxaantichi sigale namni akka oromoo fixe isin naannoo amaara waa fixe jettanii naannoo Tigraay waa fixe jettanii naannoo Tigraay gudeechise jettanii ilmaan naannoo Tigraay beeleyse jettanii hay bar muujizummaaniin wallagga baase muujizummaaniin oromiyaa keessa baase osoo beeytanii astitteeysanii nallaaltanii kukkutatanii na nyaatanii hijeesii galee afaan siyaasaati galee yaa obboleeyyan kiyya baga dhugaan teenya tan iyyaa baane tan boohaa baane oromoo lafarraa xaragamte oromoo wal fixxe oromoo iddutti araarri haabu oromoo kabarbaachisu araara malee lolaa miti yaa shayxaana ni gaha sababni itti taayyee danda'a hidhaa jiru tanaa bar waan oromoorra ga'e barreeti bar akka oromoo lafarraa dhumu jirtu beeyneeti bar kanarra taayyeen hidhaa jiru kanaayichi nama fixuun hin danda'amu kanaayichi saba fixuun hin danda'amu saba garaa madeeysine lafarraa buqqifne gudeechifne finne kanaayichi si wajji itti fufuun hin danda'amtu jechuurratti bar kan nuti shayxaantichaa wajji adda baane arra shayxaantichilleen ragaa bahee jechuudha dhugaan oromoo gabbaatee jechuudha kana caala yoom haasoyte ganaa sigalee oromoon hayni oromoo hudduu muka si kaayee akka gaarii xinni quute isaa osoon hin jaalatin osoon itti yaadin osoon hin jaalatin ganaa xinni quute isaa namni oromoo miidhee fi namni oromoo shawwade abadan inuma milkaa sigalee oromoo shawwadee oromoo miitee abadan inuma milkooytu milkii fi ati adda fagoodhaan siin jeboo ammallee milkirraa rabbi si haa fageessu ammallee salphina gubbaan akka ati oromoo salphiftetti rabbi si haa salphisu jechuudha siifi sheekotii manzarallee waliin rabbi isin haa salphisu jechuudha warra oromoo lafa qabee warra oromoo gartee akka ka'anii haqa fiitiin falmanne kijiba gartee irratti oofu kana guutuu keessa siinan gafee azaaba addunyaa fi aakhirallee rabbi isin haa badhaasu jechuudha nuti kanatti sii daballaa soo hasanirraa hafe ummanni keenya dhugaan keeysan baate dhugaan keeysan dubbatamte arra shayxaantichaatu afaan isaatiin dubbate jechuudha osoon bakka bu'aan qabne harroota kachi tattaawwaa takka oromiyaan bakka bu'aan qabdu sigale bakka bu'aa abiyyiiti sigale ودلي تكوان جورا جيسني ودلتي تكوتشي تايتي أتي أربعة بريا أبي أربعين كفو بريا أبي أتي أربعة جات فولا أربعة وفتي أربيتي
sigale wadala tokko gartanii mi kha oromiyaa naannoo oromiyaa irraa bakka bu'eechi dhufe sigale bakka bu'aa namni qabu naannoo amaaraa qofaa doktar Caanne distii kudhan addunyaarra nayti ana amma dura naase yaadattanii waan inni amma dura isiniin jee gaafa Soomaaliyaa laandi qaallichi kun ciyaadha waan inni isiniin jee mee warri yaadattan qoftiin takka takka tokko mee warri waan inni gaafa saasay yoo Abiyyi galaana kana fide rifeensa xijarra arrabana bukkisaa jennaan faarsee bulaan arrabni rifeensa qaba arrabni rifeensa qaba arrabni rifeensa qaba jechuutu danna jala yaade arra gaafiin tiyya paarlamaa dhaytee jechuudha ay sheek abbutu akkanuma lafaa keeyyaa mul'ataa waaqayyoon dhufe jeetuma iyyaa lafaa keetuma bishaan humna galaanaa jee ceeyaa malee waa takka wanni inni fidu hin jirtu isiniin hin jenneen arra namichi maal jeeni faraqataan Jabuuti dhayte jeen faraqataan gartee Somaaliyaalaandi dhayte jeen faraqataan Eeltira dhayte jeen faraqataan Keeniyaa dhayte jeen faraqataan Soomaaliyaa guddoo dhayte jeen faraqataan ichi dhayte jeen distii kudhanirra nuu keessa jeen takkallee nuu bilcheessitee nyaanne zigale distii rahaa waynama dhibdiinee bilcheessuudha dubbiin bilcheessanii dhiheessuudha akka nyaatamutti sigale amma sanarra jala mureetumaan isinii hima viidiyoo tiyyatana keessaa muradhaa seenaa olka yoo Abiyyi Eeltiraa lole naanji kijibaadha ni sodaata lola Tigraayuu hudduu qabee Amaarri dirqiin itti darbe malee loluma sodaata kijiba fulahaan akkasaan jiru فلا والله بالله فرت البوجرم وهي يوم لولنا تقرأ في الترا يوم لولنا رتي إيجلنجي فرت البوجرم والله والله أنا سرتين بيخ وانين بيخ ران كخديسي مجرى نعمن يو إني لولا غربة ديما متيتي جارتين ديم تونو الترا دايتي إني جارتي ديم تو ركي تشيفو رتي خجبان أنجي لولو هبونا ميتشانا وجهت الريبر غافل ولا تخرايسان غافل تكرين دبر بران جيسان إن الباتي خفو غوتي بينا بر والله نمني كسا دبيسا لوينين جيرو وعليكم السلام دبيسا لوينين جيرو بوني ويلكم ها هنجيرو yoo inni lole kijibaan anji hay amata lama odeessu jiraami bishaan galaana diimaa mootummaan tartiiba qabu mootummaan sagantaa qabu mootummaan dhaabbata gaarii qabu waraana gaarii qabu diinagdee gaarii qabu sabasa lafaa kee waan akkanaa godhachuu qabna zaase zig jee deemuudha maal asii loluuf hin deema naa beekaagaa loluuf hin laal Oromoon fulahaa uleen sagalii jetti sigale fulahaa jechuun akka afaan argaatti sodaataa jechuudha sodaataa uleen sagalii jedhan sigale tana fudhata ay tunii sirri naannoo lafa darba tana fudhata ozoon inni ulee lakkaa'u jeeni dhufee mataa baqaysaa jechuudha sigale fulahaa yookaan sodaataa uleen sagalii jetti sigale Oromoon kun gartee zaacha godha namni afaan siyaasatiin namni tokko dhaadannaan duwwaadha waraanni kiyya akkanaan isin godha maarreen isin godha silaa osoo waraana gayaa qabaate osoo humna gayaa qabaate afaaniin useetuma lakkii humna galaanaa nuu kennaa jeetuma usa hin kenninu jaanimi ifii fukka isaan dhufanii harka dhuman godha sigale waraana dandeettii qabu yoo qabaate sigale General Jabal olchiisuu danda'u yoo qabaate diinagdee gayaa yoo qabaate intelligence jabduu yoo qabaate sigale dhufeeti gartee dhufeeti akka jarri kun harka dhumu akka diinni isaa harka zeeroo ta'uu godha malee sigale aboolo luufin deemaa sheekka abbutaa dhagaya yaa boolo luufin deemaa Jaawar Mahammad dhagaya way adeem loliqa way dubbiin akka beera keessa ta'anii dhaadatan kanan taa'u deem loluuf deemtaami
Dubbiin akka dulloota beeraa gartee Adaanechii fi beera gurguddaa kana waliin qabattee si galee harka qabattee beera ifiin tarriftee deemtu kanan ta'u lolli. Deemii loli. An amma duraan dubbadhe gaafa sirraa ayaa qabnu san manzaraa Shimallisii ilaaltu kana firraa baasii. Si galee. Manzara sorry manzara Shimallisii ilaaltu kana firraa baasii. Qabsaawwan shaayii danfifataa beekta. Shaayii danfifachaa isin naasa'in. Manzara Shimallisii ilaaltu kana firraa baasii. Addunyaa gartee manzara birootii ilaali. Manzara Adaanechii ilaaltu. Manzara caaltu ilaaltu. Manzara beera gurguddaa walitti qabattee deemtu kana ilaaltu firraa baasii. Kan addunyaa ilaaltu. Kan ollaa ilaaltu. Kophaa godhadhuu gaafa duraa barnuma gorsine qaallicha kana. Hoggii nuti gorsinee dide duruu didee marmeela udaanii kuteen. Hoggii yaabbolee isoo kana ta'e maarreen ta'in meena hayyoota kana fi qabi namaa wajji mareen si galee. Jennee nuti taas duru marmeela udaanii kuteen. Kana keessaa fuunee irraa dhiinee shittootti facaafne hoggiitti deemine durutti qote. Addunyaa tanarraa waan abiyyi deeggaruu irra si rakkisu. Waan abiyyi wajji qabsaa'u irra si cinqu. Si galee. Idan gowwaa angurra dhoorkuun wallaala angurra dhoorkuun wanni sirra ulfaataa hin jirtu si galee. Gabrummaa caala gowwaa angurra dhoorkuutu ulfaata si galee. Qiyaamaan nu baate. Amma lolu barbaadda obboleessoo nutti himaan oolin no problem. Beenu lolii garbanuufiti si galee. Maa guyyuu meekaappii dibatee asii lolumee maa oolu. Yaqayyi barre hay. Aboo jarri si sodaatu hin jiru. Jarri humna kee beeka. Isaayyaas duru si beeka. Gabrasiyoon kasi guddisee utuuxoo Gabrasiyoon luugaa guddate. Si galee. Duraanuu qeyroo fi qarreen waan ijaarraa qabanii fi waan tikirarraa ijaa qabanii fi hangas namni si wajji dhaabbatee gaafa san tikiree dha'e malee mee loluma kana seen. Dhiira siin jedhe. Onne qabdaa loluma kana seen. Wallahi yoo inni lola kana seen kijibaanaan ji. Kaabbutaa kijibaanaan ji. Ol kaayyadhu silaawu viidiyoo murtanii ol kaayyattanii ol kaayyadhu. Si gala. Itti aansuudhaan wadalloota Oromiyaa bakka buuna jiru harroota. Si gala. Arra silaa gaafii gaafachuu qabu isin. Osoo ummanni keessan beelaan dhumu jiru. Osoo ummanni keessan ukkaanfamee fuudhamaa jiru. Osoo ummanni keessan daandiin itti cufamtee daandiin tokko osoo hin hojjetamini baadiyyaa keessaa namni gibiraan gidirfamaa jiru. Osoo ummanni keessan gartee nagee dhabee amata 8 guutuu shoorarkaawaa jiru. Ati arba jettaniin si gale. Bineensa fuula arbaa fakkaatu san. Fuula arbaa kaayyatee ichi taa'eeti. Ati arba yaa abiyyi jaansi. Oromiyaan bakka bu'aachi keessaan qabdan caffeen duraanuu jirtu. Federaala keessaa isin qabdanii jechuudha. Namni bakka bu'aa qabu Amaara qofaa jechuudha. Namni diinagdee harkaa qabu Amaara qofaa jechuudha. Si gala. Akka waan Amaarree aangoo Oromoo irraa fudhachuu deemutti. Jarri duraanuu nu ol aangoo qaba, nu ol diinagdee qaba, nu ol aadaan isaanii, nu ol wanni isaanii hundinuu ichi keessa shaakalamtii jechuudha. Nu ol jiran waa hundaan. Afaan isaanii, aadaa isaanii, dandeettiin, barumsaan waa hundaan si galee chaansii isaanii nu caalaa qaba jechuudha. Arra nuti nama gaafii takka Oromiyaaf maa daandiin tokko hin jaaramne. Oromiyaaf maa nageenyi hin buune. Oromoo wal fixuu dhaabdee maaliif hin mari'anne bakka bu'aa jiru tokko dhabnee jechuudha. Caanneen arra baroodee madaraka sanirra gara gaggalee likkiitti himee jechuudha. Dipiloomaasii Sheek Abbutaa
Amaara wajji dalage gartanii miikkatti dalayde caannee biratti. Adda bilisummaa Oromoo jechisiifne jechuudha. Amaara duraan sifaatii maarree miitirqishoo jee waan isaan nuyyaa mangaayisi warra afaan Amaaraa beekuuf beeka. Arra afaan Oromootiin ozoon afaan Amaaraa illee hin jiru. Doktar Caanneen adda bilisummaa Oromoo jeeni. Kana diplomaasii sheekaa buutu afaan dalaganii. Waan isin faan dalaytanii jechuudha. Fakkaattota dura dhaabbanne kijibdoota daldaltoota siyaasaa dura dhaabbanne warra garaaf daldalu dura dhaabbanne Amaaraa fi Oromoon obboleeyyan Oromoof Soomaleen obboleeyyan sigale qabsoo Oromoorraa diina xiqqeessinee firee heddummeessineeti arra Caanneen duraan shorar keessa maarree shanee budun maarree miitirqishoo jee haasa'u ture adda bilisummaa Oromoo jennee waraana bilisummaa Oromoo jee gaafate jechuudha. Sigale kabajaan kana caaleen jirtu jechuudha yeroo. TikTok ni dhufna live tanatti aansine TikTok dhufna yoo rabbi jee. Rakkoon hin jiru. Sigale. Adeero waan nuti dalagu jirru beeytani. Waan hayyoonni keenya dalagu jiru beeytani. Sigale. Wanni abiyyi dhagahuun barbaanne wanni abiyyi yaa rabbi osooniin hin garre najjeesi jee du'aa fi godhu tokkummaa Oromootii fi Amaaraati. Tokkummaa sabaa sablammiiti. Amma laalimee wanni faarsee bulaan TikTok irraayis Facebook irraayis wanni isaan jaanfannoo jaawarfannoo sheekaa butaa fannoo maarreen fannoo ergamtoota fannoo wanni isaan haasawansanii jechuudha. Oromoo tana madaasan tuqu Oromoon amma bira kuttee jechuudha. Daldala siyaasaa akkasii gubnee gannee jechuudha. Amaarri lammii Itoophiyaati. Oromiyaa teenya qabanne woboo teenya jabeeffanne sigale yoo dan barbaachise Itoophiyaa wajji mari'annaa jechuudha. Arra warra lubbuu sii kennu qabda jechuudha. Warra ololaan lubbuu sii kennu zoon hin taane warra hujii lubbuu sii kennu qabda jechuudha. Warra kufee kuffisu jiru jira jechuudha. Arra woboon sulultaa jalaa kufee kuffisu jira jechuudha. Bakka namichi irraa haasa'u san tulluu honxooxxoo gubbaa dhaabbatee gaxeegaa jechuudha. Ittiin qophaawamne obsaa jee hayyoonni dhoorku jira malee xumuratti godhuu danda'a jechuudha. Oromoon amma sadarkaa arrarra jiru boonee dubbachuu malee sadarkaa booyee PP jala kufu hin jiru. Nageenyi inni barbaadu nageenyi inni lallabu koota harka kennadhaa jechuudha malee siyaasaa deebii siyaasaa akka sabni sun harkatuun barbaadu jechuudha. Geetaachoo Raddaafaa Geetaachoo Raddaafaa fakkeenya fudhata. Geetaachoo Raddaa kan Tigreen firraa ariite. Ka Tigree biraa ari'an. Ka Tigreen naannoo isaa keessaa baafte. Booji'amtoota ka Gabratsiyoon faana eega achi ari'an Finfinneetti hafuura fudhate araaraan dhufee siin ja'a qaallichi kun. Sanyii faa warra harka kennatee gale. Warra sadarkaa naamusummaatiin waraanni bilisummaa Oromoo if keessaa baafnaa. Asi woboon hundiiftu dafnee harka kennana jee gantoota warra gale aangorra jiran jee lakkaawwata jechuudha. Maaliif ifiifuu gantuudha jechuudha. Ifiifuu booji'amaa wayyaaneeti inni booji'amaa qabsaawaa seeha jechuudha. Qabsoon dhugaa garuu tagartee Caanneen addi bilisummaa Oromootii wajjin mari'adha jettee asii ceetee jira asii distii meeqa bilcheessite ምንድነው takka bichaa የአንድ ድስቲ አይበላም ጄኒ በራማ ድስቲ ተቀቆፈኛችሁ ደደብነ ጄኒ ድስቲ ተክቲ ታጅራ ቡፈተ ጀቡቲለ ኩኖ ሳዑዲ አረቢያ ንቦደ ዱፌኛት ጄኒ አብይ አጀንዱ መኡሜ ሎለቲ ነመ ኦፉ ሾረርካ ሲኻው በቃ አጀንዳ ሲባሱ መሌ ወኒ እኒ ሃሰው ሁንዲ ኪጂባ ዴሮ ነሚቺ ነመ ኪጂባ እንጅራቱ namichi nama kijibaan jiraatu jechuudha. Kijibumaan dhalatee kijibumaan jiraatee kijibumaan duuta. Sosaniifu ummanni Oromoo hayyoonni Oromoo beeytonni Oromoo
dhugaan isin iyyaa baatan, dhugaan isin dubbachaa baatan, arraafaan sheeyxaantichaatiin namaan hanga Oromoo fixe, namaan hanga Wallaggaa fixe hin qabuu jedhe. Haya Shawaan hin dabalamne, Arsiin hin dabalamne, Gujiin hin dabalamne, Booranni hin dabalamne. Si galee Oromiyaan guutuu hin hammannee jechuun lolli Wallagga keessa ta'e qoftiin dhumaatii Tigraay gudeeddiin Wallagga keessa ta'e qoftiin gudeeddii Tigraay buqqa'uun beela'uun dhukkubni ummata fixuun Tigraay ta'e caalaa Wallagga qofa keessatti qateetu dachaadha. Tana ajandaa godhachuu qabdan hayyoonni keenya. Tana ajandaa godhachuu qabdan. Ummata keessanii sirriitti ispileen godhuu qabdan. Ummata keessan sirriitti hubachiisuu qabdan. Kun namichi ganaa ekonomiin harkaa kutte, siyaasaan harkaa kutte, takkittiin inni itti rarra'ee jiru miliitarii qofa, dhahee jiraachuu qofa hanga jiraatu. Kanaa booda inni fayyee araaramee nagaya buusa hajuu maraataa qofa. Abiyyirraa nagaya eeguun mixirraa maraka eeguun. Wanni inni jiraatuun waliin bu'insa. Amma warra miidiyaa irra deemee karaa nagayaatiin haasoyinaa, maal nagayaatiin haasoyinaa, maarree Oromoo biyya bulchaa, harree Oromoo biyya bulchaa warra jiru kana gubaa gataaf irraa oofa. Walaikum salam Zizo. Welcome. Gubaa firraa gata. Wanni nagayaan haasawamu jirtu harka kennadhaa jechuun nageenyi bilziqinnaan nagayaan dubbannaa hoottaa jechuun harka kennadhaa. Aangoo takka takka isiniif kenna bar marroonfaan Tanzaaniyaatti aangoo feetamuu maallaqa feetamuu waan barbaadan isiniif kennina Ameerikaanuu jettee Ameerikaa harka darbanii bar. Amma waraanni sanyii wajjii gale dhugatti eeysi jirame. Gullichi dheengee eeysi jirame. Hogganoota gurguddaa sadarkaa olaanaa hawabootu namicha kana gale. Diina raasa eeysi jirame. Arra gullichaa fi sanyiin ka du'ee ol ka jiruu gad. Yaa Rabbi maana uumtee keessa jiraachuutti hin jiran. Nama keessa gabba'uu hin danda'a. Fira gaafachuu hin danda'a. Mootummaan fitti hin dhiyeessitu. Maqaadha aangoo qaban. Waajjira yoo seenan namni dubbisu hin jiru. Namni itti dhiyaatu hin jiru. Waan isaan keessa jiran. Eessumaa bosona biiroo keenya ka bosonaa tiinuu baafte jedhanii waywaachaa hin jiran. Saniifuu ummata keenya warri gartee asirra yaatanii galaana diima fiduu deemaa misooma biyyattii dura dhaabbattanii wallaahi abiyyi galaana fidu hin jiru. Galaanni inni sii fidu galaana dhiigaa diima ilmaan kee gannaqu ajjeesisiisu mana barumsaatii guuree sigale waraana dhumii hin qabne ka ija dhabe wallaanu harka dhabe wallaanu madoo wallaanu sigale maatii raayyaa ittisaa hin gargaaru sun dhimma isaatii miti ka du'e itti raashattichi darbe ka madaa'e firraa aree jira as harkisuu qofa sigale ummanni keenyaas yeroo hunda dubbii tana isinumatti hin deebi'a. Joolleen teenya tamma dura guurtan eessa jirti? Yoo du'e boonyee addu ay goone awwaallanna. Yoo jiraate immoo yoo madaa'e ni wallaannanna. Yoo jiraate silkiin dubbifnee yaada baanaa ja'a dhiibbaarra godhaa isiniin jechuu jirra. Nuti waa takkaas isinirraa hin barbaannu. Amma hojjettoota mootummaa mindaa hanga isinii dabalansa way qarshii takka nuu kennu jirtani. Gaafa mindaa san baanee isinii mormine warri mindaa mormu ergamtuudha. Biyyattiin mindaa dabaluu hin dandeessu. Biyyattiin rakkoo keessa jirti. Anuu silaa mindaa akkanaa dabalaniin fedha. Obsaa biyya ceesifna. Jee isiniki jiba nuti isiniin jenne diddanii isinii mormine amma mindaa dabalanii nuti wayi nuu kennu jirtanii. Nuti way qarshii takka nuun ga'u jirtanii matee isa nyaachuu jirtanii du'aa illee nuun goone warra nuu morme warra sagalee nuu teessan sagalee isaanii rabbi olaa fuudhullee jettanii du'aa nuun goone. So nuti du'aa teessanii sirran kaan gammachuun teessan gammachuu ta'e itti gammada
akkasuma maatiin raayyaa ittisaatis ka du'e gummaa isinii kafalu qaba. Ka jiru dubbiftanii yaada ba'uu qabdan. Ka madaa'e immoo harkitanii wal'aannachuu qabdanii jechuudha. Saniifuu uummanni keenya tokkummaa kee jabeessi. Amma sadarkaa Amaara balaaleffattu bira hin jirtu. Sadarkaa Tigree balaaleffattu bira hin jirtu. Diinni kee guddaan bineensi si nyaachuu jiru 4 kiiloo jira. Abiyyi akkasi nyaachuu si ajjeesuuf aangoon qabachiif. Akkasi buqqisuuf aangoon qabachiif. Akkasi gudeechisuuf aangoon qabachiif. Akka hayyoota kee kaan ajjeese kaan biyya aree kaan hidhuuf aangoon qabachiif. Akka abbootii gadaa fuula kee dura rashanuuf aangoon qabachiifne jechuudha. Akka nageessii buusu, akka diinagdeessii sirreessu, akka daangaa keessii kabachiisu, akka gaafilee Oromoo takka 2-3 ta Oromoo qofa osoo hin taane gaafii sabaa sablammiin qabdu takka 2-3 jee inni sii deebisuuf kan aangoo qabachiifte. Kanarraa maaltu nu adeebee qofa laale. Waan faarsee bulaan asii gartee abbootiin qabeenyaa jaankiin duraan waa takka barandarra tetteessutaan arra rabbi nasiiba tolchee hattu wajji wal saayibdee abbootii qabeenyaa jettanii isin ooftan kun hattuu saayibdee rabbi gartee warra rabbiin sodaan. Yoo namni asitti haati isaanii bira duute warrarraan tarkaanfatee maallaqa keessa guuratu. Wanni isin amma abbootii qabeenyaa maarree jettanii haasoytan tun sigal ummata jiidha namaan qabu. Akkamiin nyaanni si tola. Osoo ollaa keetii namni du'u. Osoo maatiin kee buqqa'u. Osoo maatiin kee gudeedamu. Osoo qotee bulaa kana gibira jedhanii gidirsanii. Amma qotee bulaan guutuun mana hidhaan jiru. Qotee bulaan guutuun mana hidhaan jiru. Sigale. Uummanni gibira waan kafaluun qabu midhaan aduun ni balleessite caamnitti dhufe inni nuu jeebar iyaadik baadiyyaa qotee bula fayyadee warra magaalaatiif hin bilicii tolchu jira. Namni funyaan gaarii qabu magaalaa duraan shiruuf koytummanii urgooyti arkuu danda'a. Mee magaalaa tam urgeessi Finfinnumaa bakka magaalaan Itoophiyaan qabdu Finfinnumaa. Roobee dhaqee xiqqoo mana sheekaa roobee duuba ilillii kaaye sheekaa roobee tanaa hungarree akka jaasii gala. Sheekaa roobee maaliif sheekaa jeedalloo sigale turruq jaa. Susaniifuu obboleeyyan kiyya uummanni keenya dammayxanii waan kana gartee akka ifirraa laaltan kabajaan isin gaafannaa jechuudha. Namichi kun ati duutee jiraattee jiidha siin qabu. Abiyyiitu ilma namaatii rifata yoo jette. Sigale. Abiyyiitu ilma namaatii rifata yoo jette. Ati maraataadha. Abiyyi onnee ilma namaa keessatti uume rabbiin itti uume. Sigale. Miskiina 4 kiiloo dhaqee. Sigale. Miskiina 4 kiiloo dhaqee. Dubra Amaara bibbireedaa kana arke ati ganaa achii baaftee miskiinummaa bashaasha deebifte. Haya bada'u. Laal yaa obboleeyso miskiina dabarteef sodaadhu. Yaqiban qibaruu yamooteen qibaruu wuja Amaarri sigale. Wallaalaa angorkate sodaadhu beekaa kee kadu'e tartiibaan awwaalladhu jechuma ananaayatoota kana. Sigale. Saniifuu ummanni keenya laal waan dhufuuf jiruuf qopheessi. Nuti amma dura siim. Dhumaatiin tee ganaadha. Anarraa sirruma deebiitiin siim. Abiyyi osoo marroon wanni gartee namichina fannoo bulcha hooggana jettan kun amaartichi kun osoo jarri kun qawwee lafa kaayee harka kennate wallahi billahi waboo biroo jaaraa jechuudha. Waboo biroo jaaraan siin maaliif wali bu'insi isaa faayida.
rabshaa kana keessa maali hattuudha. Hattuun bar girgirii keessa waa hatatti kiishessa seenti. Huggi namni wallolee huggi namni hattuun kiishee ceetii jechuudha. Ati nama walirraa qabdee akka namni dhiiga waliin gadinnaine lubbuu namaa oolchuuf ceeta. Inni immoo kiishessa seenuuf ce'aa jechuudha. Mootummaan hattuun akkasi. Inni wali bu'insa kanarraa fayyadamu. Abalu sit dhufee jaan. Maarreen sit dhufee. Warri maarree sit dhufee. Deemaa ibsa baasaa jee manguddoo Finfinnee kaate tana faa rakkisa. Ta Oromoo bakka buuna ittee chitite manguddoo miskiina tana abaluu dhufee abiyyi diigurra jaati ibsa baasaa dafaa takka waajjiraan isirraa cufaa jaa. Manguddoon chaansiin qabdu manguddoon rakkatte waan gootum qabdu dirqama gartee deemtee ibsa baaftii jechuudha. Manguddoon rakkina guddaa keessa jirti. Saniifuu uummanni keenya tokkummaa keessa baasa bilammii wajjillee jabeessi hayyoota kee dhageeffadhu wal jala deemi waliin deemuu dandahi jechuudha. Mootummaan tokko yoo aangoo kan qabatu taate abbaan fedhe dhufee yoo qabate sigale maal naa godhe sirna akkam naa ijaare sigale ji'iiti ilaale abiyyi Oromoo diina bitu jira. Silaa irraa hayyoota gurguddaa kana rabbi nuu kennee warra akka Jaawar kana warra akka Taayyee kana warra gartee bahee lubbuu fi qabsiisee lubbuu jijjiirraan qabne kana qabsiisee dubbatu kana osoo rabbi nuu kennuu baate kasaarree kaanii beekadhaa bulee jiru. Tigree akkasi dhumte san hunda maqaa Oromootiin dhumte jedhanii galmeessuu kaan. Amaara akka dhumu jiru kana maqaa Oromoo fixe jedhanii maqaa Oromootiin galmeessuu kaan. Dhumaatii biyya Itoophiyaa keessatti sigale wal geesse kana wallaahi billaahi osoo marroo dirribaa dabalatee ijoolleen tun lubbuu isii qabsiiftee akkanatti dura dhaabbattee abadan namichi kun Oromoo bakka bu'u juu baatte sigale wallaahi khasaarree kaane jechuudha. Arra warri Minilik deeggaru sigale warri Minilik amaarri afaan dubbatuun dhabe arra. Maaliif hayyoota isaanii keessa namni Minilik dura dhaabbate hin jiru. Namni Hayila Sillaasee dura maqaa keenyaan hin daldalinaa. Waa takka wanni isin nuu gootan hin jirtu. Kijiba nu jala maqaa qabataniiti gartee aangoo teessan umrii teessan dheereffachuu jirtan malee wanni nuu gootan hin jirtu jee namni akka arra Oromoon sigale Oromoon gartee namicha kana dura dhaabbatte kanatti hayyoota isaanii keessa namni dura dhaabbate hin jiru jechuudha. Sigale hayyoota Amaaraa keessa namni dura dhaabbate hin jiru. Arra Amaarri tanaaf kireediita dhabee taa'u jira. Tigree fudhadhu. Gaafa Tigreen akkasin namarra bashannantu gaafa TPLF akkasin nama fixu gaafa TPLF akkasin nama rakkisu sigale namni bahee magan maqaa TPLF bakka buutan maqaa TPLF hin daldaluu hin dandeessan maqaa TPLF lafa haaya maqaa Tigraay lafa haaya TPLF hin dhaabbadha TPLF hin daldalaa namni jeen hin jiru jechuudha. Namni biyya alaa kanatti illee bahee akka Oromoo mormitu kanatti mormeen jiru jechuudha. Arra tanaaf Tigree waan jettu wallaalte jechuudha. Badii Tigreen boolla jirtu mallas boolla jiru dalageeni ummanni Tigree adabamaa jechuudha. Maaliif silaa osoo warri biyya alaa jiru hayi Oromoo wanni kun nu laallatu hayyoota keessan hidhee hayyoota keessan gartee hiraarsu jiru qadhabsiisu jiru Finfinnee karaa Adaamaa jijjiirsise nuu miti ummata Tigraay irra laalinaa jedhanii osoo gaafas falmanii arra qoma dhawatanii dubbatanii jechuudha. Oromoon garuu dhaloota arraa kana laalin ilmoon tiyyaa fi ilmoon teenyaa gana hayyoota kanaan dhaadatti. Bara Abiyyi namni jedhamu Oromoo keessaa dhufee biyya bulchee akkanan namni dhumuu turee uggii jedhan hayyoonni keenya abaluufaan hoogganam waraana bilisummaa Oromoo namni marroo dirribaa jedhamu faan Kataayyee danda'a afaan itti hime xiinxalaan siyaasaa Jaawar Maammaffaan namni jedhamu je'etti dhaloonni dhufu gana kanaan dhaadataa jechuudha. Kanaafuu jara kana nuu kennuuf alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Namni gartee arraaf hin dalagu buruuf dalaga.
namni mataa qabu, namni akka qabu, namni sammuu qabu, namni beekaa qabu, beekaan isaa arra uzuun hin taane dhalootaaf yaada jechuudha. Namichi kun gartee maqaa Oromootiin bar Oromoon maal isa gooti garuu? An kana ajaa'ibsiisu bar yoo ifii baqatellee akka ganaa namni Oromoo addunyaan amantee aangotti malchine. Sigale mootummaa Oromooti. Eega nuti baanee mormuu eegalle xiqqoo faarsee bulaa wayyaawee ummanni ni jala dubbiin galtee fi namni xiqqoo wayyaawee malee bar duraan. Kabichi kaaraat kiiloo jiru mootummaa Oromooti. Kamaarree jiru kaaraayyaa ittisaa bulchu mootummaa Oromoodha. Kamaa xayyaara ajaju Oromoo. Kaawomandoo ajaju Oromoodha. Kamaarree ta'u Oromoodha. Kanuma nuu lakkaa'u seenanii bara. Sigal. Oromoodha. Oromoo fayyadu jira. Sigal. Amma fakkeenya fudhadhu warra Aduwaa lole kana jeneraalota Oromoon jeneraalota 9 ture. Ka Aduwaa dhaqee moohee jedhanii si ilaadata. Mee Oromoo maal fayyade jeneraalonni sun? Ifiifuu gabroonfataa dharra gajjabeeyse malee. Mee tuulamuma keessaa ba'an sanuu jeneraalonni sayilan sun mootummaa san gajjabeessuu keessatti akka tuulamni buqqa'u, akka tuulamni gudeedamu, akka tuulamni gartee addunyaarraa faca'u. San dalagan malee mee maal dalagamme? Mee Oromoof maal godhe? Aduwaa moo'uun isaanii Oromoof maal godhe? Mee maal godhe? Nothing. Humna gabroonfataa gajjabeessee jechuudha. Arra nutis jeneraallee Oromoo, maarreen Oromoo maal godhu jira? Yoo Oromoo ta'e maaliif daangaa Oromiyaan kabachiifne? Yoo Oromiyaa ta'e Cinaassan keessa namni maadhuma? Tulluu Guulee keessa maadhuma? Fildi Marshaal Oromoo mi? Raayyaa ittisaa maatti gadi na jenye? Sigale? Dirree Dhawaa keessatti lakkuu wajji dhalaan maaliif dhumtee ajjeefamtee dachii isirratti dachii abbaa isirratti Soomaleen asin manan jaarrattu jetteen Dirree Dhawaa magaalaa Afran Qalloo handhuura Oromiyaa keessatti maaliif namni ajjeefama? Jeneraalli Oromoo mi? Muummichi ministeera Oromoo mi? Komaandoon Oromoo mi? Sigale? Ka xayyaara ajaju Oromoo mi? Okay, maaliif gurraa dhaamolee kennamti? Maaliif muyyaaleen kennamti? Wallo maaliif dhumti? Amaaraan hagabma finxaaleyyiin maaliif dhumti wallo? Yoo Oromoo taate kijibdu tu maal fayyade Oromoo ta'uudha? Sirna tajaajilu jira jechuudha. Bakka irraa nyaata nyaatu tajaajilu jira jechuudha. Sigale? Oromoo miti ilma kee ta'uu maal sii godha? Mee waan duraan harkaa qabdu dhabde moo mee waan harkaa qabdu Oromoon dhabde? Oromoo ba'aatu irra dhufe moo ba'arraa irrate mee? Amma awwadaa buqqisu jiran horiideri janiiti mana miskiinaa kana diiganiiti magaaluma sana uchi dhabamsiisu jiranii jechuudha. Booda maal godhan Harariif as bal'isu yaanii. Cinaassan ammoo ichi Soomaleen ol dhawaa janii dhoysisu jiranii jechuudha. Jeneraalli Oromoo mi? Maaraayyaa ittisaa namuma 10 itti gadi hin ergine. Ka xayyaara sossoosa Oromoo mi? Maaliif itti gadi hin ergine re? Maaliif jijjiiramni dhufne re? Abdiilleen kutee Mustafeen dhufe sani ajjeesaatu itti wal jijjiire jechuudha. Ka duraan maqaa Abdiilleetiin ajjeesuutu Finfinnee galee manni kennamee fi Rippaabilikaan gaardiin eeggamee bashannanu jira sun. Okay, amma Mustafee ati fixii jeeti itti fidee jechuudha. Ilmi Mallasa mee maaltu Oromoo jijjiirame naa himi? Abbaan fedhe yoo Oromoo ta'e, abbaan fedhe yoo waan fedhe ta'e maaltu sii jijjiirame? Saniifuu uummanni keenya hin shawwadamina maqaa Oromoo jedhamu kanaan. Maqaa Oromoo jedhamu kanaan waa takka wanni isin shawwadamtan hin jirtu yaabbulee jenna. Oromoof gaafiin takka ta deebite hin jirtu. Oromoon abbaa diinagdee ta'e hin jiru.
durriyyee gartee gaangistaraatu ifii wal yaame gaangistara kuun hashisha gurguru gaangistara kuun warqii oromiyaa saamu gaangistara kuun meerkurii saamu gaangistara kuun dachii shawaa tana gurguru kanaatu abbaa qabe wal jaaree gartee gaangistarri wal jaaree biyya saamu jira malee oromoon biyya harkaa qabdu takkalleen hin jirtu jechuudha. Mee Finfinneen seenaan teenya malee seeraan teenya yoo seenaa taate bara asoosaan keenya jijjiga keenya wanti jabuutiin tunuu teenya bara yoo seenaan taate garuu seeraan mee gaafuma oromoo takkata seeraan namichi kun gad deebise naagan shinooyyee faasiin jaan warri shinooyyee dhiichisaa oolu sun hoggee aduun itti dhiite Finfinnee keessa bakka buluun qabu bar gidaara namaa jala ciciisa. Takka dirree masqalaa bakka bal'oo san dhaqee ciciisa sigal. Finfinnee keessa bakka buluun qabu. Finfinneen Oromoo urgooyti. Haa amma waa takka keessa jiranii. Darsa isaa maratee kun karaa baadiyyaa isaa dachee jechuudha. Digale. Diinagdeen kee keessa siin jiru. Afaan kee keessatti dagaagaan jiran. Aadaan tee keessa leellifamaan jirtu. Sigale. Bar piippiin Oromiyaa tun jalaa gubbatti bar. Sigale afaan Amaaraatiin nootii qabatti bar. Afaan Amaaraa dubbatti bar biiroo keessa. Yoo afaan Amaaraan beene namni tajaajila sii kennuu hin jiru bar. Sigale. Mitirkishoon Oromoo maarreen Oromoo yaada juurraa hin sii ka'ee jechuudha. Nama Oromoo ta'e lakkaawwachuu osoo hin ta'in sirna Oromoon barbaadu. Sirna Oromoo tajaajilu. Sirna Oromoo fayyadu. Sirna gartee Oromoof sabaa sablammiin sigale keessatti itti fayyadamtu hajaaramuu qabu kan jaarrachuu qabnu malee kan naafi atilleen qabsaa'uuf qabnu malee nama Oromoo jedhamu tokko aangoo qabsiisuuf tattaafachuun jaawara aangoo qabsiisuuf qabsaa'uun marroo qabsiisuuf qabsaa'uun sirra hin jiru obboleessa keenya. Sirna saba fayyadu yoo qabatanii dhufne wanni bu'aa qabu takkallee hin jirtu jechuudha. Opidiyoon kaleessa bilziqinnaan irra sirni isiin itti jaaramte doktoreetiin isiin itti leenjite waraannisi wanni isaan Tigreen itti leenjifte jibbaa Oromoo irra leenjisanii jechuudha. Sigale diinni isaanii Oromoo ta'uu irra leenjisanii jechuudha. Namni isaan diinagdee cabsuu qaban namni isaan tokkummaa isaanii facaasuu qaban Oromoo akka ta'e irra leenjiyanii jechuudha. Ilaa ammaa sanuma dalagu jiranii jechuudha. Wohuma leenjiitti fudhatan san dalagu jiranii jechuudha. Sigale sanuma dalagu jiranii jechuudha. Waanuma Mallas faan itti leenjisan waanuma Hayilamaariyaam faan itti leenjisuu turan sanuma dalagu jiran mal diinni isaanii Oromootti beekanii jechuudha. Sigale saniifu awwanniin isin hinjuu awwanniin isin hinjuu kabaja awwanniin isin gaafadhu tokkummaa kee jabeessi warra gosummaan isin diigu firraa eegi warra naannummaan si diigu firraa facaase ergamtuudha sun gosti takka bilisoomtee gosti takka tagabroomte hin jirtu. Naannoon takka bilisoomtee naannoon takka tagabroomte hin jirtu. Sigale amma dhufaniiti ce'aa dhufanii tuulamaatu maarree qabatee sigale tuulamaa maarree qabatee sin akka tuulamaa buqqa'u jiru akka tuulamaa gudeedamu jiru akka tuulamaa dachiin irraa gurguramaa jirtu akka tuulamaa saamamu jiru jira dhugatti sirna kana keessa pirezidaantiin caffee gubbaa taa'ee bar beenyaan isinii kafallu hin jiru jeeni isin misoomsaa beenyaa kafallaa jaaba. Sigale ummanni keenya wanni isin beekuu qabdan laal tokko bilisoomee wanni tokko nyaachuu jiru hin jiru jechuudha. Gabrummaa waliin nu dhufte waliin firraa kaasuu qabna jechuudha. Waliin cinqii keessa seenne waliin cinqii tana firraa kaasuu qabna jechuudha. Hayyoonni Oromolleen
tokkummaa saba kanaa akka gaariin lallabu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan warroottan feema sayyattanii duwwaa sammuu duwwaa ta afaan dhedheeratu ta asirraa ajandaa jijjiiruu barbaadu. Sanfirraa eega. Sanfirraa eega. Ummata keenya nama sagalee sii ta'u jajjabeessi. Waraana kana bar sinqiitti gootee nyaatatti gootee dhugaatiitti gootee maalitti gootee qaceelchita. Namni sagalee sii ta'u waraana keeti. Waraana kee jabeeffadhu hamilee isaa eegi. Namni immoo waan hin taane haasa'uuf hudduu dhalaa haasa'uuf maala akka namni na laaluuf yoo ati waan tartiibaa waan gaarii haasoyte sigale namni si laalu hin jiru. Isinis nama waan gaarii haasa'u nama waarraa barattan jala yaa hawaasa keenya dammaqa. Yeroon taphaa qabdi yeroon qabsoo qabdi jechuudha. Yeroon taphaa qabdi. Amma Oromoon sadarkaa taphatu keessa hin jiru. Sadarkaa hoflu keessa hin jiru. Sigale. Sadarkaa gartee akkamitti if baraarree Oromummallee baraarranne Oromiyaallee baraarranna juu keessa jira jechuudha. Namichi Oromiyaa waan jaamtu sana diiguuf deemaa jechuudha. Abiyyi yoo akka ta'e dubbii rakkoo tana keessatti dabre Oromoodhumatti ansiifine. Tanammaa Quraana Rabbii qabaddeetiin siimaa jechuudha. Diinni isaa guddaan uummata Oromooti. Namni inni balleessuu barbaadu, namni inni cabsuu barbaadu Oromoorraa keessattuu uummata Harargeefaa. Uummata Harargeefaa harkaa fi dhageettii san fedha. Diinagdeedhaan, beekumsaan, maaliin akkatti caccabse laalu uummata keenya. Sigale. Uummata jimaa isaanii gurgurachuu dhoorke. Ilmaan isaanii barsiifachuu dhoorke. San gubbarraan gartee Harargee tana irra badaa kaabineetii fi maalii milishaa kanarra kaa'e dhiitichaa fi gartee manarra gubuu fi akkaataa uummanni keessa jiru buusii uummanni kee farqataan inshuraansii jedhan buusii gonofaa jedhan gibira jedhan buusii paartii jedhan sigale obboleeyso waan azaabuma uummanni keenya arku jiru. Namni Rabbi sodaatu kanamarraa dhalate akkami bineensa uummata akkana godhu jiru. Bar gibirallee osoo kafaltee nagayaan osoo nati gibira kafalu jirtu mucaa si jalaa iyyisiisanii kanatti yuunivarsiitiitti ergite kan intala si jalaa iyyisiisanii karaa waraanaa kutan. Intalti tun duute gurbaan kun du'ee jiraate irraa quban qabdu ati. Sigale. Irraa quban qabdu. Yaa ummata kiyya dammaqa. Dammaqa. Ani sunumaaniin jaa dammaqa. Keessattuu Jimma, Baale, Harargee, Arsiinis sanuma. Biyya waboon keessatti hiddan jabeeffatiin dhukkee godhu jiranii akka Harargeen jiru keessatti. Irra badaan faarsee bulaatii ka Harargee kanaaf ka ija guduunfatee deemu sigale. Kanaati saasiyaa ilmooti yoo jette isiin asii boochu karraa tarkaanfatee garuma isaa waan galli qumsu jechuudha. Kadeemu irra badaan faarsee bulaa kanaa jechuudha. Kan balleessuu qabnu dhabamsiifsuu qabnu uummata keenya firraa if keessaa baasuu qabdan kanaa jechuudha. Namoota lamaa sadii qarshii maallaqa hanga wayiitti kennanii abbaa qabeenyaa jedhan namaan shawwaduuf ichirra. Abbaan qabeenyaa Finfinnee tana jira kan dubbanne adeeru warri gartee malti miliyeenar warri qabeenya Tigreen irraa yaate san guututti liqimsee taa'u jiru jira ka afaaniin hin dubbanne ka gibiraas hin kafalle kan sodaatti hin dubbanne gaangistara jaarratee waraana jaarratee sigale gaangistara kanaaf gartee kaan ablee bita kaan qawwee bita kaan makiinaa biteeti isuma eegan lubbuu namni itti dubbatu hin jiru jechuudha. Kana gartee waa godhuu hin danda'an kana gartee akka inni gibira kafalu godhuu hin danda'an garuu miskiinticha gartee qawwee harkaan qabne sani gibiraas kenne buusii milishaas kenne huccuu milishaa biti sigale
nyaata milishaafiti galgala yoo taate immoo jaartiin tee bareedduu taana milishaan ati maa fidde isii naa fiddu meemuna takkaa bayyaa naa fiddu takkaa masarat takkaa tigisti isii naa fiddu maa fidde jee maaliif jenna taabtaabigaa galgalli tigalee hay ilmaan amma dhalatu jiru bar irra guddaan isaanii mataan gurguddaa ilmaan milishaati tigalee kana keessa jira bar ummanni keenya yoo ati dubbatte ule shaneedha jenni yoo ati dubbatte ilaalcha biroo qabda mootummaa kana diiguu deemta yoo ati gaafii takka gaafatte ummanni keenya kana jira jechuudha mee kana duuba jeneraalli Oromoo maarreen Oromoo Nitirkishoon Oromoo Hayila Sillaaseenis Oromoo saniifuu ani keessattuu Harargeen faan namicha kana ani isinumaafin iyya isinumattiin iyya lal gaafa osooniin iyyuu yoo gubattan nan gaddisiiftan yoonin gaafni isin na gaddisiiftan osoo akka duriitti qaallicha kana deeggaru jiraadhe isin miidhamtaniin gadda malee osoon isinitti himu jiru osoon isinitti boohu jiru osoon gartee halkanii guyyaa TikTokiin Facebookiin isinitti iyyuu jiru yoo dhayxanitti gubattan harri isinin mi'aawu isinii beekaa jechuudha. Awwadaa kalee maal keessa oolte mana diigaan oolle mana miskiina kan namichi qaallichi tokko Dirredawaa keessatti aboo mana kana rabbii jaan irraan diignaan ilmaan 11 qaba. Goojjoo san ogii diiga qaallichi kuma gaggabeen duraanuu wanni etana maal qaba jedhan ichumaan du'e. Mee dubbadhaa mee poosti godhaa jedhanii awwaalanii jechuudha abbaa ilmaan 11. Abbaa ilmaan 11. Amma ilmaan sun gana daandii rabbaanii jechuudha. Yoo dhalaa ta'an deemanii sagaggaalummaa dalagan yoo dhiira ta'an deemanii hammaalan takkaa baharaa qaceelanii jechuudha. Akkasii maatii guutuu facaasanii jechuudha. Maaliif bakkuma sheeyxaantichi kun itti footoo haa tolchuuf jechuudha. Billichi darba. Yoo ati saba kanaa sagalee taate akka taayee sanitti dhaabu taa'e. Bara aangoo dhabee marreete Nitirkishoo ta'e hinaaffaa aangootiif akkana godhatan maaliif kaayyoon isaanii aangoo malee sabaa miti. Meemma Jaawar osoo aangoo barbaade bakka fedheen fudhatu. Mee Taayyeen osoo caluma jeekkuma duritti waan Oromoo tana qaqqabeetuma itti oofe bakka fedhen taa'u. Mee Sheekka Abbuu taa'u osoo akkuma duritti abbichuu koo abuu koo jee sigale bakka fedhee aangoo miti waan barbaadeen argatu. Sigale. Garuu osoo ati duutu osoo ati ajjeefamtu osoo ati buqqaatu abaddan je'eeti namni siif jecheef kenna. Sigale. Si jecheef kenna. Ololtuuf kijibduun fakkeessitu warri gartee abjuuf kaayyoon isaanii hundinuu aangoodha takkaa dachiidha takkaa maallaqa argachuu faayidaa dhuunfaa maal siin jaan barbaarree godhanii tanaaf iyyaa barmiitirkisha godhanii tanaaf iyyaa siin jaan maaliif sammuun isaan qaban sanuma sammuu haguma qabanii nama madaalanii mire sammuma qabanii nama madaalanii mire nutiis akkuma isaanii san nu seeyanii nutiis akkuma isaanii san nuti garuu sabaaf dabartee nuti haa dabarru jennee if kenninee deemuu jirra jechuudha. Uummanni keenya wal dhageeffatanii wal jala yaatanii waliif abboomtanii keessattuu nama tokkummaa keetiin dhufu nama Arsii fi Hararge jiru nama Harargee fi Wallagga jiru nama gartee Walloo fi je'ee gartee Gujii je'ee Boorana je'ee adda si qoqqoodu abadan namni sun ergamtuu piipiiti ariifir ilmoo ifii dhalte maan taane ilmoo ifii jettee dhalte maan taane namni sun piipi ergama sheeyxaantichaa of keessaa qaba piipii guutuu rabbiin itti dallanee maraachaa jira kun amantii jijjiirratee iyyaa jira kun shugguxii qabatee uujee iyyaa jira yeroo gabaabaa keessatti akka isii wal godhuu ta'e sunaa eegate faarsee bulaa haarayaa fi buleeyyiin akka isii wal godhuu ta'e sunaa
nama abiyyi deeggaree milkaa'e tokko hin garre. Abiyyi namni inni dura nyaatu nama isa deeggare. Namni inni dura salphisu nama isaaf gatii kafale. Maaliif wallaalaadha? Namni kun wohuma nyaataa isa deeggaru itti fakkaatti. Namni kun wohuma waa isarra barbaadu maallaqaa isa deeggaru itti fakkaatti. Namni garuu kaayyoof akeeka gartee ganamaa san ka gartee abbootiin tiyya gatii itti kafalan san bakkaan naagaa jee isa deeggara malee. Isa keessaaniin bakkaan gaadha jee isa deeggara malee. Nyaata dhabee takkaa maallaqa dhabee takkaa aangoo barbaadeetiin inni akkasii yaada garuu. Bara aangoof na deeggaran bara maallaqaaf na deeggaran jee yaada. Saniifuu saba koo tokkummaa kee jabeessi nama sagalee sii ta'uus jabeeffadhu wal dhagahi hayyoota kee jala deemi ni bilisoomna inshaallah yeroo gabaabaa keessatti sheeyxaantichi takkaani baqata takkaani kutaa jechuudha.